Haaya hordoftoota kiyyaa jirtu nagaa keessanii nuti jirra nagaa keenya galanni gooftaatti tolu akkam jirtu isinii banneerraa jirra nagaadha akkami jiruuf jireenyi hunduu bareeda hin jajjabattu har'a jaarsa kiyyaaf hanqifaatii dibajataa kee sin caalaayi antetti dubbadhu jara kanatti mataan na dhukkubaa jedhe jennaan qibaatii diibuu faniini naalaa dhibama jechuudha jaarsi kiyya jechuudha. Hin dubbattuutti. Inni akkasiin qibaatiin dibaan jechuudha. Jaarsi kiyya kunoo mataan na dhukkuba jedhe ijoo. Akkami hordoftoota koo biyya keessa biyya alaa jirtan nagaa keessanii jirtu nuti jirra nagaa keenya jiru jireenyi bareedaadha akkami isin qibaatii dibataa jira mataan na dhukkubaa jedhe nan kunuunsaan akkanaa nan kunuunsaan ittiin dubbattu ante itti dubbadhu dubbadhu jirtu jedhe nagaa keessan iyyuu jirtu jedhe dhiisika tisiisaayi wayne aarrii qabda aarrii baasee jira jaarsi kiyya jiru isinis akkanatti jaarsa keessan kunuunsaa ishii kunuunsuudha dirqama kunuunsuudha dhiira. Akkanatti nan kunoo qibaatii dibanii kunuunsaanii jira mataan na dhukkuba jedhee akkamis hin jirtu miti ramadaan akkamitti jira hin jajjabattu duuba isaa sii dibu qabe akkanatti qeessa diba oo qabe meeqaan akkanatti qabi gadi hin ciibsiin keessa gad nama jirtu hordoftoota ilsaa jedhimi maana sirratti nagannatti sitti ganame ina coccobaa jira innaa obsiku sitti coccobuu isaa ta'uu laalee dibannaa si jaallattee mataan isaallee akka koomite luuccaadha kan isaa mataan ijuu sirriitti dhugsiisi kaachi dhiingaadhiis qoy kaa maal gaa xiqqoo si dibe ati coccobaa jira kaa sooftii sii fidu oo qabi qoo sooftii sii fida qabi kaa ay gosh kutadhu ajacha bukaa dirqama jajjaba maal maal dhugsiisi gaadhi sumsana waliin qoy waliin gee kaasum suma kanama qoy kaa dibeen finne baar qoy akkasuma kaa maal gootaree hinde qoy akkasumadha maal ameera bar keessatti fatittiin tokko meera ishiin durattiin xaragadhu uffata kaa shurraabii gooma ijoo na dibii isaa makaraa rakkadhe han jedhime rakkadhe dhugaa shurraabii kootiin xaragattaa sooftee dhiifte achi jedhe shittan sii fixa
lakkoofsi bakka ishee dirqama. Duubaan xaragi. Maali mataan warri dhiiraa keessa yaa'u jiru? Akkanattiin akka fayyi. Ush. Isayyuu si dibeen akkanatti taa'i. Thank you illee naan jettu galatoomii naan jedhi. Isinis akkanatti ijaarsa keessan dibaashi koottaati. Sigaare Enggak. duubaan si dibu Isum sana waliin geenye. waliin geebe. Ammas sa'aatii lama booda dhiqadhu. Okay. Singgamu. Oh, mabratin badde. Dukana. Mabratin badde jira jo. Maalin godha maaltan hojjedha wateem. Kasalan qabsiisa mooyi. Ijoo ibsaatu nurratti badee dukkanaa jechuudha viidiyooni.